Gaafa tokko Aa'ishaan haati mu'mintootaa haala gaarii keessatti nabiin arge jette. Yaa Rasuulallah, mee du'aa'ii naa godhaa jetteen. فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لعائشة، يا ربي عائشة أرارم، ما تقدم من ذنبها وما تأخر، waan dabarsitee dalayte, waan ganaa dalaguu deemtullee, waan mul'iste, waan dhoysite dhiifama godhiif Rabbii kiyyaa jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Seeqattee kofaltee aga mataan isii nabi irratti kufu takka gammachurra. Ayasurruki du'aa'i, kadhaan sii kadhadhetu si gammachiise? Akkamitti nan gammachiisne yaa ergamaa Rabbi isiin jennaan, faqaala sallallahu alayhi wasallam, dubbii ajaa'ibaa tokko xumura irratti dubbatan. Du'aa'iin ani amma sii godhe kun salaata hunda keessatti ka ani ummata kiyyaa godhu jedhe Rasuulli. Nabii jaalala ummata isaa qabu, rifannootaaf gara laafina Rabbi dachirra kaayyate. Nabii akkanatti quuqama nuu qabu kanarratti salawaata haa heddummeessinu.